Akka gandaa qofatti nuti qabsaawaadhaa ka biraa qabsaawaa miti jechuudhaafis mirga tokko illee hin qabdan, qabsoo takka illee hin qabdan. Waan tokkollee akka gandatti yookaan hojjetan taate namuu ganda qaba. Namuu goota qaba. Naamusaa fi adaba qabaachuu qabdan jechuu keenya. Namuu afaan qaba. Oromoo biraaf jalatti gad bulchina, Jawaar jala bulchina, yookaan abaluu jala bulchina. Nuti olaantummaadhaan Jawaar bakka buunee Harargee ukkaamsinee Harargeen akkuma nuti jennetti deemuu qabdi, Jimma akka nuti jennetti deemuu qaba, Wallagga akka nuti jennetti deemuu qaba, yookaan ni arrabsina jechuudhaaf mirga tokko illee hin qabdan. Jimma barcuma if danda'aadha, qabsaa'ota if danda'aadha. Oromoo if danda'aadha. Hiree mataasaa ofiin muree murteeffata. Wallaggi if danda'aadha. Qeeroo mataasaa qaba, hooggansa mataasaa qaba. Tuulamni if danda'aadha. Hooggansa mataasaa qeeroo qabsaa'ota gurguddaa qaba. Harargeen if dandeessudha. Hooggansa mataasii adeemsa mataasii qabdi. Tokkummaan Oromoon waliin kaayyoo qaba jechuudha. Kanarraa kan hafe nuti qabsaa'ota Oromooti. Tiktookaraa miti yookaan Feesbuukaraa miti. Eenyumti kee dubbachuudhaaf hayyama tokko illee qabdu. Qabsaa'ota Oromoo tokko dhaaf. Oromoo diiguudhaaf Jawaariin bakka bu'ee. Walitti haasawa itti haasofna. Deebii waan inni fiduuf deebii isaa kenninaaf. Ifa. Ifa. Walii gallee. Kana irratti kanaaf wanni biraan ni jiraa? Hin jiru. Jechuudha. Jechuun waan biraa. Jawaar jaalachuun dirqama. Jaalachuu qabna. Obboleessa keenya hundi keenya ni jaalanna. Waa'ee jaalachuutii fi dhiisuutii miti. Obboleessa keenya jaalachuu qabna. Rakkoo garuu ni dubbannaa jechuudha. Gaagaama qabsoo irraan ga'e kana itti dubbanna. Yeroo qabsaa'ota Oromoo biraa tokko yeroo waa'ee sabaataa godhu akka kaayyoon hin ayyamne isaaf hin ayyamne jechuudha. Ana dabballeetu hin ayyamne bara. Dabballeen akka hin ayyamne ka taasisu qabsoo uummata Oromooti. Caasaadha qabsoon uummata Oromoo kun akkanumatti deddeemtuu miti. Caasa qabdi. Dabballeen hin fudhadhu yoo jee hin fudhadhuudha. Siyaasaan addunyaa tanaa hundi akkasitti deemti. Qabsoon addunyaa kanaa hundi akkasitti deemti. Hin fudhadhu yoo jee hin fudhadhuudha. Tana sirreessii jaa. Kana. Tun akkana. No, waa'ee kiyyaatii miti kaa Jawaarii wajjin Jawaar waa'ee keetii dubbatee miti waa'ee saba Oromooti amma ka dubbachaa jirru malee waa'ee Jawaar na waa'ee kiyyaa dubbachuu miti bara. Waa'ee kiyyaa irratti waliif gallaa bara. Waa'een kiyyaa maali? Waa'een kiyyaa fi ka Jawaar maali? Wanni wal irraa balleessin hin jiru akka dhuunfaatti. Jawaar waan narraa balleesse anis waan hin Jawaar irraa balleessin qabu. Wanni nu dura jiru waa'ee kaayyoo uummata Oromooti. Qabsoo uummata Oromooti. Ta inni taphateen. Lubbuu ilmaan Oromooti, dhiiga ilmaan Oromooti. Waa'ee saba keenyaati wanni irratti wal dubbachaa jirru, wal dura dhaabbannu, wanni itti walitti marannu. Tanaaf wanni biraan jiru. Amma walii gallee. Kanaaf fixadheetin jira. Tanarraa tanaafti. Tiiktooka keessanii isin dargaggoo fi shamarran. Tiiktooka keessanii akka malee uummata ijaarame ta'e. Follow uummata wal godhuu beeku. Copy link dargaggoo wal godhuu beeku. Share waliin godhuu beeku. Bayita gandaa keessaa. Nama ta'e humaaniitii ta'e. Dheengadda maaliin jee? Humaaniitii farsitti nama naan jee nama namummatti namana. Addunyaan tun akkasi. Namummatti amani. Namni nama ta'ee eega jiraate nama wajjin jiraachuu qaba. Yuutuubiidhaan akka malee jabaachuudha qabda. Yuutuubiidhaan. Laal waan hojjettan. Yuutuubiidhaan akka malee. Yuutuubiidhaan isin dargaggoo Oromoof qabsaa'uu barbaaddaa miti. Artii Oromoo irratti meeshaa gurguddaa dha'uudhaan diraamaan Oromoo dalagamee fiilmiin dalagamee hin dalagamne. Biyya Saudii keessa jirta biyya keessaa maallaqa qabda. Diraamaa hojjechisiiftee. Diraamaa wal jala deemu akkuma uummata Amaaraa. Har'a mobaayilaan maal fakkeessitee editing dalaguu dandeessan diraamaa jaalalaa ta'e diraamaa barreessu yoo dalaguu dadhabdan miidiyaadhaan yoo yuutuubiin dalaguu dadhabdan barreessitanii lafa kaayuu akkatti su'uudii deemte maal akka jiruuti jiruun ta'e ilmi namaa hundi kitaaba yoo dubbifne dhiisisa waa'ee siyaa fi siyaa fayyisuu dhiisisa jeeti. Dubbiin Oromoo fayyaan qabdu bar. Dubbiin Oromoo tarraa fayyinuu miti. Tun dabarte dhiisi. Amma nurraa waan biraan eegin. Dhumtee jirti. Waa'ee fayyaa waa'ee maalii maalii kan ifiif kadhadhu. Ifii akkatti fayyituuf nuti dhukkubsatoodha. Si fayyisuudhaaf dhukkubsanne waan ta'eef. Kana dhiisi firraa. Waa'ee du'aa du'aa afaan natti naa seenan. Waan addunyaa tana irratti argamuu qabu hunda ilmaan Oromoo irratti argee waan hin jiruuf akka namni beekutis waa'ee du'aatii fi waa'ee hedduu naaf hin haasa'in. Waa'ee addunyaattis naaf hin haasa'in. Addunyaa tana ilma namaatiif hin facaasee deemaan namni na beeka. Dhiisa waan kana. Waa'ee mucaa akkasiitii miti. Mucaa hedduu fagoodha kun waan akkasiitti dhiisi firraa. Damaqi amma yuutuubii irratti amma jallisii dhaggeeffadhu gaa. Talking for speaking jechuu dhageesse ariifate. Amma diraamaa dalaguu yookaan barreessu akkuma Sheekispiir fa'a. Filmoota sitti dhaga'amu barreessitee lafa kaayu. Dhaloonni dhufu immoo ni hojjetanii jechuudha. Gara fiilmitti jijjiiran. Titanic ka barreesse, Romeo and Juliet ka barreesse as. Tiyaatara addunyaa yeroo jalqabaatiif, fiilmii addunyaa namni yeroo jalqabaatiif barreesse as William Shakespeare. Romeo and Juliet, Titanic laalte, Othello laalte isatu barreesse. Barreessuu qabdan innis ittiin jira. Laal. Jechoota gurguddaa jechoota haaraa sammuu ilmaan Oromoo jijjiiru, sammuu teessan jijjiiru, jechoota dhugaa ta'e haasawa gabbataa gad oomishuudha. Hundi kee beekumsa si bira jira. Saba Oromootii fi afaan Oromootii fi kaayyoo Oromoo jaalatame qabsoo jechuun isa kana. Qabsaa Oromoo ta'e kaa akka abbootii keetii. Kanuma bare. Wanni biraan jiru. Walii galee. Laal. Gara sirbaatiin. Sirba akkanumatti wacan kana osoo hin taane akkamitti akka sagaleessitu akkamitti walaloo akkam akka kaa'uu qabdu sii maraadhee sii du'e kana miti sagalee jettu kana miti akkamitti akka sagalee darbattu sagalee amazing ta'e akkamitti yeedaloo sana akka tarreessitu beekumsaan akkanuma iyyuu asiin rifeensa kee bahee asiin baaleen baatee harargeen baatee wallaggaan baatee kana miti. Meeshaan kun akkamitti akka dhawamu barachuu qabda. Yamanuma kana keessa teessee muuxannoo hedduu biyya Ameerikaa keessa biyya keessa teessee muuxannoo hedduu. Kana hunda yuutuubiin dalagu. Waan meeqa artiist guddiftanii diraamaa keessanis waa kun hundi dalagamee hin dalagamani. Laal. Anaasaw akkanaa kanaan biyya kana. Laal. If dubbisi mataa keetii. Akkanuma siyaasaa jettee hidhamtee Oromoo asii ijjeessan achi ijjeessan kanaa miti ajjeesanii hin dubbatin. Ajjeesuu baatanii ajjeesanii sireerra rafteetu ni duuta. Ilmi namaa tokkolleen namni ajjeesee ajjeesuu baate mootummaan ajjeesee ajjeesuu baate eenyumti nu du'a. Kana kana kun sin dhibin duuti teetis sin dhibin duuti namaatis sin dhibin. Deem tarkaanfadhu kana bira. Hin sodaatin. Dalagi dabri. Kalas. Akkasitti amani. Walii galee. Isiin tun tana. Yuutuubiidhaan subscribe wal godhuudhaan wal jaaruudhaan laal. Amma tiiktookaa kiyya subscribe naa godhaa follow naa godhaa jee takkaa isin kadhadhee hin beeku an obboleessa keessan subscribe sirba kiyya naa godhaa jee isin kadhadhee hin beeku. Halkanii guyyaa yeroo liivii kana gubbaa dhufe akka isin waliif gootan feesbuuka keessaniis maal keessaniis teessaniin isin kadhadha. Walii gallee. Kun mucaa boonaadha jechuudha. Godhi waan isin jiru kana. Hariifate. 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 Hariifumaa jechuun kana. Kana hundaani kitaabota waa'ee abbootii teenya ta dhumtee qofaa miti. Kitaabota fiction jaalala ta'an, asoosama ta'an, kitaabota gurguddaa waan fuula duraa akeekan, raajii raajii haasawa ta'an, saayikoloojii ta'an gara afaan Oromootti jijjiiruu barreessuu danda'u jechuudha. Kun waan gosa adda addaatiin ta'uu qaba. Ispoortiidhaan, baaskeetbooliin, kun hundi akkaataa yuutuubitti guddiftanii jechuudha. Jijjiirama uummata tokko jechuun akkana. Siyaasaa jechuun akkana. Siyaasaa jechuun maali? Siyaasaa uummata kee dhabamsiiftu osoo hin taane siyaasaa waliif sin galchine osoo hin taane siyaasaa uummata kee walii galchitu siyaasaa uummata kee jiraachiftu ta'uu qabdi. Laal. Siyaasaa uummata kee facaaftu osoo hin taane siyaasaa uummata kee walii galchitu.